badi nama jedhamu jallinna biraa mana waaqayyoo keessaa hin badin jechuudha. Mana waaqayyoo jechuun inni kun waldaadha yookaan jeerti jedhamu yookaan mana sagadaa jedhamu. Manni waaqayyoo immoo laphee keenya keessa Kiristoosiin hin baasanaa jechuudha. Namni muuxannoodhaan tajaajiluu danda'a. Muuxannoodhaan lallabuu danda'a. Muuxannoodhaan faarfachuu danda'a. Laphee isaa tokko Kiristoosiin keessaa qabaannee tajaajiluu danda'a. Garuu akkas miti. Kan tajaajilaa jiru hundumtuu, kan waldaa dhufaa jiru hundumtuu of yaaduu qabu. Sammuutti deemuu qabu. Maal hojjechaa jiran? Hojii hojjechaa jiru yookaan dalagaa ani hojjechaa jiru maal fakkaata? Mana waaqayyoo keessa jira. Jennee ilaaluu barbaasa. Mee mana waaqayyoo keessa jiraadha. Haleluuyaa. Yeroo tokko qurxummiin akka tasaa bishaan keessaa ol baata. Yeroo taphattu jechuudha. Akkasii kana waan tokko dubbatu. Yeroo hundumaa yeroo hojjettan, yeroo deemtan, yeroo nyaattan, yeroo deemu hundumatti akka yaada Kiristoos keessa jirtan of cheekii godha, of to'adha. Galanni gooftaaf. Maaliif jennaan gaafa bishaan keessaa baatu waa'ee qabanna waa sitti hima. Yeroo baay'ee qurxummii bakkee jiru amma jechuudha. Yeroo baay'ee qurxummiin yeroo ol baatu yeroo allaattiin tokko dhufee akkuma bishaan baatu fudhatee deemuu ni agartu. Akkas miti. Allaattiin fuutee hin sokkitiin yeroo sana hin qophoofte jechuudha. Irroo maraa qophoofti. Akka tasaa gaafa isheen bishaan keessaa ol baatu hin qabata. Waa sitti maal argama? Wanti baay'ee daqiiqaa takkaaf Kiristoos irraa gargar baadhaan nu nyaachuudhaaf, nu balleessuudhaaf, nu liqimsuudhaaf, nu cabsuudhaaf, nu waraanuudhaaf wanti ta'u baay'ee daqiiqaa takkaaf jechuudha. Sekoondii takkaaf jechuudha. Yaada waaqayyoo keessa baadhaan yeroo hundumaa yaada waaqayyoo keessatti akka jirtan cheekii godha. Cheekii akka dhugatta. Wanti nama balleessu baay'ee waan ta'eef, wanti nama nyaatu baay'ee waan ta'eef, nyaatama jala'uudhaaf, reebama jala'uudhaaf, waraansa jala'uudhaaf yeroo hundumaa yaada Kiristoos qabaa jennee fudhachuu barbaachisaadha. Yeroo baay'ee namni mul'ata qaba. Mul'ata sana wadeebba. Inni kun abjuu isaa wadeebba. Bakka ani mana mul'ataa irraa kaasee na mul'ata waan ta'eef bakka bahee addattuu danda'ee hojjetaa of danda'ee jiraatan. Galaanota wajjin namoota biraa wajjin walitti dabalamee isaa wajjin fidee dhaqabee waan itti hima. Nama wajjin walitti maxxantu, nama wajjin walitti firoomtu, nama wajjin hiriyaa taatu adda baastee beekuu barbaachisa. Gurbaan kuni achi bahee galaanota wajjin qabeenya isaa balleessa jechuudha. Harkaa gaafinan harkaa gaafa dhumatu namni zorri jedhee sanaa jiru. Namni zorri jedhee kan gara dudduubatti mil'atee sagala kaleessa wajjin nyaanne sagala kaleessa wajjin gargaaramaa ture. Amma lafaa kaafaa namni jedhan jiru. Abjuu kan keessa harkatudha. Namni baay'een nama miti. Inni waan biraa baatee deemaa jiru abjuu kan kee mul'ata kan kee si harkatti dhaabsuu danda'a. Kanaafati nama wajjin jiraattu eenyu wajjin akka walitti dabalamtee jiraattu eenyu wajjin akka ooltu adda baafadhu beeki. Adda baaftaanaan immoo inni kun tootiin beennee abjuu keessa harkadha. Inni kun tootiin beennee mul'ata keessa harkadha. Mee akka jira yeroo hundumaa jira. Mudhanni kun harka hin dhaamu jira. Abjuun kun harka hin qabu jira. Haleluuyaa. Ani manuma Kiristoos keessa jiraadha. Miila keenyaan dhaabbannee waaqayyoon hin kadhannaa. Sagalachuma kana irratti waaqayyoon hin kadhannaa. Waaqayyoon nutti dubbataa tureera. Nu barsiisaa tureera. Nutti dubbataa tureera. Nu eegaa tureera. Wanta baay'ee nuuf godheera waaqayyo.